Dubbiin dhugaa taatee argamte jechuudha. Kaleessa dheengadda nuti illee sobaa hin fuudhu pirankii dalagachuu fi kijibaa jenna koomentii jala illee deemnee sa'idoolleen arrabsina ayyoolleen arrabsina wabiilleen arrabsina iyyaasuulleen arrabsina jechuu kijiba chaawal edaa kan kijibu nu jechuudha. Warra koomentii barreessuu fi warra viidiyoo dalaguutu kijibaa ture jechuudha. Dubbiin dhugaa taatee kunoo fuudha keessa ba'aniiyyuu jechuudha. Manni kiraayee fuudhamee fi mucayyoon itti galaa jirti jechuudha. Nagaa sinin gaafadha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatiif ashamaa harka fuudhan jirtu bakka jirtatti rabbi sinfaanaa jiraatu. Nagaa kooti galata rabbi. Manni kun manoota nama hundumaati. Laayikii subscribe godhaa jajjabeessaa sinin jechuun barbaada. YouTube kana akkuma beekamu namoota humna hin qabnee fi namoota rakkataa akkasumas waan nyaata waan dhugan hin qabne haadholii keenya namoota hiyyeessa kamiin iyyuu ta'anii ittiin gargaara jedheen bane waan ta'eef subscribe godhaa. Viidiyoollee yoo isin dabbare itti banaati lafa kaasanii jechuun barbaada. Warroonni na gargaara jirtan immoo galatooma ulfaadhaa sinin jechuun barbaada. Egaanii viidiyoo har'aa keessatti hedduu tokkoon gammadee kaleessa dheengadda qoosaan ture, kaleessa dheengadda arrabsaan ture, kaleessa dheengadda ani koomentiileen barreessuu fi asuma irratti ba'ee dubbachaan ture. Garuu arra nayyellee jechuudha. Dubbiyyoo dhugaa ta'e dhugaa yoo wal fuutan dhiifama naa godhaa. Maaliif faallaa keessan hin deemaa ture waan ta'eef yeroo tokko tokko namni badiin balleessaa dhiifama wal gaafata jechuudha. Kanaafuu ayyuu wal fuuchaa jirtu jechuudha. Saayidoo fuuchaa jirta mana kiraayee barbaadaaf jira maashaallah. Achi haasaa isaanii keessatti kan na gammachiise kan natti tole jechuudha. Ayyuudha jechuudha. Ayyuun maal jette ani sumaa wajjin iyyuu walitti haa galuu malee mana kiraayee biillaa fooqii maalii kana dhiisiiti. Ani sumaa wajjin walitti haa galuu malee lafan ciisaa jette. Gasaa buufadhee sharaa buufadhee si wajjin lafa bulaa jette. Dubartii jechuun dubartii akkasii dubartiin bultii jaarrattu ishee of hin akkaabbanne ishee humna ishee olitti of hin jenne waanuma qabduun jiraatte gammaduu barbaaddu jechuudha. Dubartii jechuun akkas jechuudha. Kanaaf jennaani ayyuuti asirratti galatoomsi galateeffachuun barbaadan illee jechuudha. Maaliif of hin akkaabbanne ka jaartii nama qabeenya qabu jaartii nama yuutuubaroota gurguddaa qabu warroota akka keenyaa kolkollee kana miti jechuudha. Yuutuuba guddaa qaba akkuma beektan beekamti illee qaba addunyaa irratti. Kasaa isheen garuu gadi of deebistee xiqqeessite haasofte jechuudha. Ammanni mana sumayyaan hin qabdi jedhee mana sumayyaa amma fakkeenyaaf mana dhagaa isa bareedaa akkasii ta'uu danda'a. Garuu ishedhaa kiraayee fuuchaa jira. Ayyuu boodallee siif ajaa yoo dhugaa ta'e dubbiin eegdaasin dhugaadhaan deemaa jirtu. Garuu immoo ayyuu achi keessatti na gammachiisellee na aarsitellee wabii si duukaa jiru. Maaliif rukutuu barbaaddaati wabii? Maal si godhe wabiin? Booskoo barbaadda maal? Jireenya koo keessa maal si gashette? Inni mana isheedhaa ta'uu barbaada. Isheen garuu si maal si gashee? Anatu laallachaa jira situ laallachaa jira. Saayidoo isa maal gashee maal gochii fiddee dhufteette? Koi hagas mara erge ayyuun si jibbite ati maal gochii dhatte? Koi maal gochii duukaa deemte ati? Wabi maal gochii dhatte akkasitti siifachaa ati seef yaaddaa? Iyyee immoo gadi si arrabsaa deemte intumatti bara bukkeetti dhugaa rabbi argitanii viidiyoo asirra mureen fidi malee bukkeetti dhibekke gochaa deemte. Wayyaa dhaka gurbaa akkas bareedu dhiiste Saayidoo duukaa kotototu itti abbaa ijoollee duukaa. Borisee fayyadu dhiiste jechuudha. Sabbaa ilmaanii inni bor ijoollee mee gochisiisu dhiiste akkas bareedu. Maali kun huddaa? An kan jedhu yaadoo amma kan mana bareedaatti si fuudhanii itti si galchanii dubbiin dhugaa taate jechuudha. Sumayyaan gadheessu malitti gaame. Sumayyaa ko akkam goota rabbi obsa siifa kennu boo. Rabbi obsa siifa kennu malee jaarsi kee baasee jechuudha. Jaarsi kee qawiixii buusee jechuudha. Namoonni tokko tokko ayyuu arrabsitu koomentii jalatti isin ilaala. Maal isin irra bu'uun oolu shamarri keessattuu hin arrabsinaa isiniin jedhee jiraan. Shamarri ayyuu hin arrabsinaa. Ganaa jaallachuuf deemaa jirtu waan ta'eef ganaa isinillee hin dhoffattu malee isin amma hin baafanne malee isin iyyuu akkasuma bar. Kanaaf jennaani arrabsitanii miira keessa galtanii waa hin jedhina. Yeroo baay'ee yeroon viidiyoo jedhatu viidiyoon dhufe irra buubaatee sirkii kana ijatachi malee nan taa'u bar. Kanaaf jennaani ayyuu jecha kee keessatti na gammachiiste jirta. Saayidoo tiyyaa siifa milkooftu garuu ani ammallee hin amanu. Ani amanaan jiru. Maaliif hin amanne beektu? Ammanni wal fuudhanii mucaa godhatanii siree tokko irra ciisanii mucaan Saayidoo fakkaatu mooluun kun alattutti ani amanaa hin jiru jechuudha. Kana qabadda ani yoomillee amanaan jiru. Hubattanii isinillee warri amantan ani garuu namanu jechuudha. Kanaaf jennaani Saayidoo tiyyaa Sumayyaa koo rabbi obsa siifa kennuu jarri wal fuuchaa jiru.
maal goona reetu waan tu dubbannu walitti galaa jiru maashaallah hin jedhuan maashaallah hin jedhu yoo Sumayyaan iyyamtee fi fuudhee maashaallah hin jedha malee amma Sumayyaan iyyamnii fitti maashaallah jechuun hin jiru jechuudha. Gaafa isaa walitti galanii Sumayyaan keenya gammaddee fuusistee zalgii gootee fi maal jette maashaallah. Ankanaachi gunoo akkuma argitan mana bareedaallee fuudhee fi jira. Mana kanan fuudha jedhee magaazina minaamina suuqii farniicharii moo maal jedhee mana sireeffaatti hojjetan soofaa minaaminallee achitti hojjechuu barbaadan fakkaata. Saayidoon gubbaatti deebuun hedduu beektanii Saayidoon Yamaniitti deebuun hedduu achuma keessa jiraachuu barbaada. Gosh xuruu godhe sallee hin deebiin dhugaa Sumayyaayyuu gaddeeffadhu malee hin deebiin achitti Sumayyaayyuu gaddeeffadhu. Achi hojii kee hojjedhu dhugaa rabbiin siin jedha isa kana bareeda goote malee akkam kaa isinoo maal jettan isin warri koomentiidhaan dhokkeerraa kaasaa turtan soba seetanii akkam gootan moo jarattiin kun noos talaallalaa jirti akka jedhe wabiin. Ani immoo keessummaa gaafa nufu asan bulaa jedhe kifilii wayii tokko asan bulaa jedhe ati galgala addattee achi bultaa sila la booda rakkoo dhufaa dhiisin nagin booda rakkoo dhufaa oo gaafa Saayidoo mana jireeffaa rakkoodhaa dhiisin nagin achi hin bayyate wayii finsiin jedheen nagin dhugaa rakkoo warra addanan bulaadha isaanuun kaanfatu la bakka kanan bulaan gaafa nufu achi bultaa amma sobanii mani kiraayii fuudhaniitu. Yookaan wabiidhaa fi ayyuutu walitti gala yookaan Saayidoo fi ayyuu walitti gala mana kiraayii dhuguma fuudhu dhugaan fuudhu mana kiraayii garuu kan wajjin bulu kan waliin jiraatu wabiidhaa fi ayyuudha. Saayidoon keessaan qabu firaankii gochaaraan isa iyyuu firaankii gochaaru namanu anillee namanu kana jechuun danda'u ani ulfaata waan ta'eef xiqqoo yaa rabbii kiyyaa. Sharbii kana narraa gaffifii gadhu garabbii narraa gaffiiddi kanaaf jennaani rakkoo dabara dubbiin rakkoo guddaa dhufee jira jechuudha. Amma Saayidoo na fuudhee kunuuf mana kiraa itti galchee mana kiraa keessa taa'uu fi dhugaalatee sobatee rabbumaaf beekaa nuti hin beeknu waan ta'eef gara dhugaa sifaa godha akiidi qophaa baafattee jennaani ishee kanas isee sanas ija tokkoon ilaaltee na fuudhi rakkina hin qabu nuti girri hin baay'uun rakkoon tokkoyyuu hin jiru. Yooti seeraan bulfatte rakkoon qabu yooti seeraan hin bulfatini ishee kana fuutee achitti dhalchita Sumayyaan achitti hafti yoo ta'e immoo girri akkatti fufetti ta'a. Anillee sin dhiisu tokkirra bahee tokkii sanarra dhageettiin qabama mitiire tokkirra bahee uyya qaamburreesse keessaa buusa maaliif inni ishee haadha mucaa achitti gatee haadha ijoollee achitti gatee dubaraa wajjin bashannana dubara fuudhee mana tokkotti galataana an dhiisaan jiru jechuudha. Isiillee dhiisina uummanni koomentii pin godha koomentiidhaan pin godha marachaa. Koomentiidhaan arrabsaa dhukkeerraa kaasaa jechuudha. Akkasi Saayidoollee hunda isaanii ulan jaalladhaan isaan na jaallachuu baatan an ta'uufuu baadhuyyuu isaan naa ta'anii jiru. Innaan ta'e libbis xinaaqoo as keessa na jirtu hundi keessaniyyuu ayyuu Sumayyaa Saayidoo maannoo simoo wabii izaa ውስጥ ነው ለዛ ነው እኮ እኔ በጣም ወዳለሁ እኮ እናንተ አትወድም እንዴ ወዳላችሁሳ ስንጃላድ ማፍስ እንጃላድ ቤቱ ቪዲዮ ከሰንተ ቁልቁልና ቀባ ቪዲዮ ከሰን ይላሉ ነማወተ ነመቲ ተለበቀ ኢስታሊ ወራቢ ከሰኒ በጣም ደስ ይላል ለዛ ነው እኮ አሳስ እንዴትም ባይሱ ጀዳ ባይ ነጋንቱራ warri fayyaa qabdan nagaa qabdanii fayyaa nagaa nuuf ta'a nuuf jiraadha. Warroonni afaan baddan nama rabsitan immoo idimee likkii isaarota icha deemtu idimee likkii manuma namaarra deemtanii nama rabsitu jechuudha. Nante intini yalamne ko nante maannoo ni xaffaabኝ ofitti amanamummaa jechuun maal jedhama Amaariffaan እና ላቅም ይቅርታ አድርጉ ለዛ ነው አረባ ደምተኒ በንተኒ እናንተ መቼም አትለወጡም መቼም አትለወጡም ወርነ ማረብስተኒ ወርነ ምትፈተኒ ወርነ ምትቄሲተኒ መቼም ታች ነው እሺ እኔ ደግሞ ፎቅ ሱዲ ፎቅ ሱዲ ፎቅ ሰቦንቱ ፎቅ mortu tahat zana ani fokira njira singa jallate ani fokira tigala singa jallate galtu warra mortu inaftu afuftu sani ninjere di fama warri kan